السلام عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته وبركاته أشا مارك هوني كبجم توتا توتا داو توتا توتا آشا عشان أنت كديرتو دكاديرتو كبجم توتا داو توتا عشان دكاديرتو برا دي بني دفني جراجة شودا ميشا أبوليتي تينا مكان إسي فاطمة جدام تو كبني دفني جراجة شودا كبجم توتا داو توتا كينا إيجا أرا وروني قناتي كنا كنا فارا تاتن سبسكرايب وتشون جمع قناتي كنا كوتا وروني مو ها معاملة كنا تاتن هريوتا كيسني في شير قداس نينجنا كبجم توتا داو توتا كينا عشان دكاديرتو ميشالي baye babaredo tan kabannete ni sini diachu dan akumsan ni moto binne sini desu dan haga manati sini gesu dan bi kamne jitu da kabjamto ta dawato ta kina gesu bira dabre eddo inni barbadutti sini rattamne mana ke sani sini barrechine hamile yokin moto fedi kesa sini gunni akka sini legal tani itti gemmadani tin inti bashannan tani sini gocha jira jitu da kabjamto ta dawato ta kina oromo barkabo dan hala kanano janju kenan sini li gahee guddaa namoonni baatan jirtu jechuudha. Kana yeroo isin jedhu hojiin kun bu'aa-ce'ee baay'ee qaba. Bu'aa-ce'ee kana keessatti du'aan isin nu gootan jajjabaadha. Aashaan dakadirtuuf isin baay'ee nama gaariidha. Isin baay'ee nama walii galu akkasumatti ammas walii galuudhaan itti fufaa jettanii warroonni nu jajjabeessan baay'eetu jiru jechuudha. Isinillee guddaa galatooma. Ani maqaa chaanaalii aashaa dakadirtuuf jedhu kanaan isin galateeffachuu barbaada jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya. arramo amma mesha buliti tenna fatuma tokkon tokkon isa isini fimti jechuda ashani meshan nubratte hojetamu mesha baaye quality teefi mesha yero galtanille itgemmadani ka isini binne isini fdesinu jechuda kanaf isinille no amantani duftani nurra talabattani akka itgemmadani fi meshale meshale talabattani simmo galtani akka itti fayyadamtan abdii guddaa rabbirraa qaba jechuudha. Amma aashaan tokkoon tokkoon isaa jechuudha gatii isaa isinitti himti. Maashaallaa ni bareenna miilaala akkanatti waliin taana. Ni bareenna maashaallaa baay'ee bareenna. Amma aashaan tokkoon tokkoon isaa gatii isaa isinitti himti isii wajjin aashaa waliin tura. Ayyee daawwattoota keenna share like subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuun raafatina isiniin jira daawwattoota keenna warroon lakkoofsa bilbila keenna barbaadan duwwaa 9 77 69 66 50 jechuudhaan iimoo wasaappii teeleegiraamii qabna keessattuu gara wasaappiitiin warri dhuftan kallattimaan isin keessummeessa jechuudha. daawwattoota keenna meeshaa barbaadan kamuu nu bira argachuu dandeettanii amma kallattiiwwan meeshaa tokko tokko isaatiin gatii isaa isin ibsaa haga dhuma viidiyoo kiyyaan wajjin turuudhaan sheer laayik sabiskiraayib gochuun irraanfatan isin hin jenna daawwattoota keenna meeshaa isin barbaadan kamuu elektirooniksii farnicharii meeshaa kamiyyuu isin dhiyeessuudhaan bakkaan isin geenna asitti obboleettiin teenna faaxumaan tokko farati firiijii qabdi. Firiijii akkuma argitan kana kun keessallee firiijiin kun beekamaadha yeroo hunda nama hundaaf binna kana fakkaata jechuudha keessisaa. Gatiin isaa firiijii kanaa qarshii 130 kabiraan mootiyyuu maashina uffata miicuu yookaan kassaalaa qabdee jechuudha daawwattoota keenna kassaalaa abbaa kiiloo 13 kun akkuma argitan kana bakka itti miicamuudha inni kuni. Itti fayyadama isaa hundi keessanuu ni beeytanii asitti illee kun akkuma argitan kana wanti isaaf barbaachisu hunduu isa keessa jira jechuudha daawwattoota keenna sheer laayik sabiskiraayib gochuun irraanfatina viidiyoo keenya immoo agarumaa laaluu irraanfatina isiniin jira daawwattoota keenna maashinni uffata miicuu kun gatiin isaa qarshii 133 yeroo amma kana garuu 134 galee jira jechuudha daawwattoota keenna kallattimaan meeshaa itti aantu isin dabarsaa isin immoo haga dhuma viidiyoo keenyaan wajjin tura isiniin jira daawwattoota keenna warra jaalattanii filattanii dhuftanii aashaa inda kariirirraa meeshaa xalabattan guddaa isin galateeffanna. Asitti mootiyyuu eeletu jira akkuma argitan kana eelee ichi boksii qabduudha kun asitti ayyala meeshaa barbaadan kakkaayachuu dandeettani gatiin eelee tanaa qarshii 9500 daawwattoota keenyaa takkuma 7500 illee ni jirti garuu immoo tana xurra filatamtuudha meeshaa adda addaa baaldee ichi keessa ka'uu dandeettani kallattimaan meeshaa itti aantu sin dabarsaan wajjiin tura asitti distii saramikii qabdi daawwattoota keenyaa distii saramikii fireeshanan keessaa tokkummaa maxbashaadha maxbashaa akka namatti tolu kunoo garaachaa qaba jechuudha qabannaa qaba. qabannaa huccuummootu gizee distii o'aa qabattanii irraa buuftaniin qaba kunuun lamaan isaa jechuudha daawwattoota keenna gatiin distii tana faaxumaadha kabinne qarshii 11 yeroo ammaa kana garuu qarshii 12 galteerti asitti mootiyyuu siinii abbaa gadaa isii tasukkaaraa ta'ananii akka jabanaatti fayyadu qabdu waa hedduu qabdu qaba siinii jaha qabdi jechuudha daawwattoota keenna 2800 siiniin tuni asitti mootiyyuu feermuzii warqaammatu jira daawwattoota keenna. meeshaa barbaadan kamuu nu bira argachuu dandeettan isiniin jedhee jira daawwattoota keenna asitti akkuma argitan saanii iraaniitu jira saanii iraanii qarshii 3000 fi birri 800 tokko irraa haga 5 jechuudha daawwattoota keenna kana bichaa miti meeshaa asitti baaldii qabdi baaldii lama qabdi obboleettiin teenna faaxumaan baaldii lama walirratti 1400 amma kallattimaan gara rootto. dhiifama daawwattoota keenna tartiiba bira taree jira burcuqqoo bishaantu jira burcuqqoo bishaanii fireen jaha qarshii 700 bitamti.
izina gadhumaan wajin turuudhaan laayikii gochuun irraanfatina viidiyoo warra laayikiin godhin laayikii godha isiniin jedha asitti firaasha afurii fi tiraasii jaha qabdi buleetin teenna tiraasii jahan itti dirree jirra firaasha garuu firee lama bichaa itti dirree akkuma filannoo isiitiin hodhine kun qopheessinee fi jirra carkiin lama ka firaasha kun lafa jira isiin kan agarsiisuuf itti dirree malee hundatti hin diramne firaashni kun lama lafa jira duwwaan jechuudha daawwattoota keenna kana fakkaata sheer laayik sabskiraayib gochuun irraanfatina warri firaasha boondidii barbaanne tanillee firaasha boondidii isiin hodhine isiin akka haala kanaa isiin dhiyeessuu dandeenna kuni garuu firaashaaf tiraas irraa hojjetame jechuudha akkuma fedhe buleetti teennatiin asitti roottoo jira roottoon kun roottoo qulfii kabiyya alaati irraa dhufuudha jechuudha daawwattoota keenna roottoon kun qarshii 3,500 ka biyya keessallee wal barbaadanii jira jechuudha daawwattoota keenna kallattiiwwan meeshaa itti aantu isin dabarsa isin wajjin tura laayikii laayikii gochuun irraanfatanii viidiyoo isin irraa bannee jiranii beeyna daawwattoota keenna isin irraa baduu keenna dhiifama biisi taanitu isin irraa banne amma dachaanee jirra asitti immoo mandajaa karabaatu jira mandajaan karabaa qarshii 800 daawwattoota keenna akkuma beekamu waggaa 2 caalee jira jechuudha daawwattoota keenna mandajaan tun 800 durallee ammallee 800 kallattiiwwan ka itti aantu isin dabarsina. Gilgili yaada qabdi asitti obboleettiin teenya faaxuma gilgili yaada lama qabdi qarshii 3,600 bitamte yeroo ammaa kana garuu meeshaan aadaa akka malee dabalaa jira daawwattoota keenna warri bitachuu barbaadan gizee bitadha isiniin jechuu barbaada asumaan kallattii maaniin meeshaa itti aantu isin dabarsaa asitti mootiyyuu xuunxoo fi qorii qabdi jechuudha akkasuma kunillee aadaa abbaa gadaatiin qoriin qarshii 3,200 xuunxoon qarshii 10,800 bitamte amma garuu xuunxoon 2,000 yeroo ammaa kanatti daawwattoota keenna. Asitti mootiyyuu dolaabatu jira qumsaaxinii girgiddaa haga isin argitan kana kadheeratu jechuudha daawwattoota keenna kun asitti akkuma argitan kana madardaraan isaa bakka madardaraa isinii banee jira keessi isaa yoo hin bana jedhu qulfiin isaa gara olaanu jira waan ta'e handhaa qabuu hin dandeenye yeroo ammaa kanatti dolaabni kun girgiddaati isiniin jedhee jira akkuma argitan kana kunoo garanattillee asitti immoo bakka masqaa yookaan immoo uffatetti fannifatan qaba sanii olittillee bootaa qaba maal kana bichaadha kalafa jiru kunillee achirra bahuudha jechuudha daawwattoota keenna yoo salaalidhaan malee baay'ee ol fagaata garuu immoo waan mana keessatti nama rakkisu hunda attakaallalee qabata jechuudha daawwattoota keenna akka gadaanu kana uffatallee itti fayyadamtan ka olaanu kana waan hin barbaanne waan yeroo dheeradhaaf akka turu barbaadan uffata yeroo qorraa akka biyya arabaa jedhan san hin jiraamire. Achi keessa shaantaa adda addaa waan barbaadan kamuu achi keessa kaa'uu dandeettani idilibsii koonfartii waan isin hin barbaachifne hin jiraame waan yeroo dheeraaf yeroo ayyaana yeroo adda addaa itti fayyadaman meeshaa kamuu achi keessa kaa'uu dandeettani akkuma argitan kana asiin bakki anam banuu laalu kun immootu duwwaadha maaliif akka duwwaa ta'e girgiddaa shaawarbeetitti kara baasu jechuudha. Karri kun karra shaawarbeetii ishinti beetiin jiraa miiree ni beeytan warri qabdan jechuudha warri hin qabnellee namni biyya namaa jiru sirriitti beeytan akkaataa itti fayyadamu dolaaba kana akkaataa meetira girgiddaa abbaan barbaadutiin hojjetama jechuudha gatii isaa meetira girgiddaa bakka itti galuutti murteessa kana fakkaata dolaabni kun baay'ee bareedaa muuniin irraa hojjetamellee yuubii jedhama jechuudha daawwattoota keenna. Isa yuubi irraa isin hojjechuu dandeenya laaminiiti irraa isin hojjechuu dandeenya barbaadan imideef irraa isin hojjechuu dandeenya akkuma mircaa keessaniitiin waan isin barbaadan kamuu dhiyeessinii bakka isin barbaadan isin geessine isin jedha daawwattoota keenna kana fakkaata meeshaan keenna ka har'aa haga ammaa waan wajjin turtanii guddaa galatoomaa isin jedha daawwattoota keenna. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenna ashan tokko tokko qarshii meeshaalee kana isinitti himtee jirti jechuudha akkuma isiniif ashan ibsuu yaaltetti jechuudha. Doolaamni kun jechuudha yoo xiqqaate gara meetira 4 meetira 3 fi seentimeetira 80 jechuun 4 jechuun seentimeetira 20 hanqata inni lafa jiru kun illee gubbatti ol bahee raawwateetiniin gubbatti hidhama jechuudha. Kanaaf egaa kabajamtoota daawwattoota keenna maatiin meeshaalee amma lafatti argaa jirtan kanaa mootu akkuma amma viidiyoo keessatti amma yeroo daqiiqaa takka sekendii tokkoof agartan san ta'anii nu eegaa jiru kabajamtoota daawwattoota keenna nagaatti isin.